Hulaa takka banaa hambifadhu. Imaamu Ibn Hanbal Rabbiin irraa haa jaalatu guyyaa takka odoo imalarra jiraniiti waa arkan. Wanni arkan sunis shiftaan tokko namoottan hedduu walitti qabatee isaa zarafuudha arkan. Ammaas gurbummaan kun guyyuma san halkan isaa subii salaatul fajrii dhufee jamahaadhaan isaa salaatuu arkan. Hoggu kana gurbuma kalee akkasitti ummata hiriirsee zarafuu ture san hoggaanii fi arra salaata jama'aa keessatti harkan hedduu malee rifatan, ajaa'iban. Gurbaa san immoo nan wal fakkaate jechuudhaan itti siquudhaan laalan, gurbaan sanuma. Eegasii Imaamu Ibn Hanbal salaata isaa xumuree beeynaan itti dhaqan, bira ta'aniitii ja'aniin: guyyaa ni zaraftaa, halkan ni salaattaa, waan dalagaa jirtu kanaan bar Rabbii dura dhaabbachuun ni ulfaata jechuun itti himan. Hogguu kana gurbaanis morma isaa qaqqabuudhaan akkana je'een: dhugaa badiilee tiyyaan hulaalee anaa fi Rabbii jidduu jirtu hunda cufaatiin jira, cufamanii jiran, garuu immoo hulaa takka akkanaaf haftuun barbaada, tanaafin salaata kiyyan dhiifne jechuun haasoo isaa asumarratti xumure. Guyyaa san haaluma kanaan adda bahan. Amata booda Imaam Ibn Hanbal hajjii godhuuf gara Makkaa dhufe. Oduma xawaafu jiruutii waa arke. Wanni arke saniis waan hedduu nama ajaa'ibsiisaati. Shiftaa gaafas namoottan zarafaa ture. Gurbaa gaafas nama xiqqaa guddaa dullacha dardaraa jee odoo adda hin laallee isaan zallamaa ture. Gurbaa gaafas haqa namaa nyaachuu ture. Gurbaa shiftaa kana arke. Hoggu kana hedduudha rifate. Gurbaan hedduudha booya gad taa'ee Rabbiif gad je'ee imimmaan buusaa Rabbi isaa araarama gaafachuu ture. Gad je'ee araarama isaa gaafatu arguu isaaniitiif hedduudha gammadan. Gurbaan kun waan gaafa san je'een takka yaadatan. Huloowwan hundaahuu badiilee tiyyaan fi cufullee hulaa takka akkanaa haftuun barbaada. Saniifin salaata. Jecha akkana je'u kana yaadatanii hedduudha ajaa'iban. Eegaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, seenaa kanarraa wanni barannu yoo jiraate waan takka. Wanni saniis maali? Badiilee hanga feene haa daleynu, waan feene dalagaa haa jiraannu, badiilee teenyaan hulawwan nutii fi Rabbii jidduu jirtu cufuu malla, cufaa jirrallee tahuu mala, garummoo hulaa takka haa hambifannu, boodarra karaa ittiin baanu takkaa'uu ittiin seenu nuuf taatiiti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.